ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Ibsishanii fayyita bara amma shaashii tana hidhannaan fayyite na amani hun argite akkatti si'iifi fuulli kee. Alla ifaa jira rabbii kiyya hoo maal shittuudha gara geettusa. Yaa rabbii yaa Allah nu fayyisi ka. Waa malee mataa hidhadhee taa'aa jiru gaa subhaanallah. Du'aa'ee godhaame. Hidha fuulatti uffadhu ni fayyita na amani amma fuula kan kee itti uffadhu. Itti uffadhu. Rabbii kiyya hoo yaa rabbii kiyya. Dhagee akka naan si bira jirutti yaaduu qabda shaashii tana jechuudha. Fuulatti uffadhu amma ni fayyita na amani. Hin galle hin galle na cammaraa jira iyyuu wanni. Gadda balaa rafaamini. Shaashii hidhattee illee moo? Okay, fuula uffadhu. Wayi. Eessarra jira kana? Ija cufadhu mee xiqqisho fuulatti uffadhu fuula fuula kee akkana uffadhu naan siin jee. Fuulatti uffadhu afaan Oromoo. Kuush uffadhee jira nariisa bakka rukkueera. Dhukkubsadheera. Yaada kiyya miti. Eh? Yaada kiyya. Na yaaddi. Yaa rabbi yaa Allah. Mucaa osoo na dhukkuba jedhuun kun yaa rabbi na yaadde jetti isiin gara biraa jirti rabbi si haa fayyisu hin jiru isaa. Yaa ibsisha. Adabbii baqa yoo adabbii taate himna cinqaa jirta si dhukkubu jira. Na dhukkubaara adabbii miti na dhukkubaara mataa na dhukkubaara. Naan sooraadha lafa tana naan mara akkana. Yaa jamaa tarkee du'aa godha hundumti keessan. Fayyitee? Maal maal dawaa na kennitee fayyitee naan jetti. Kunoo harka walitti siidhaa jira. Dhibirraan dhibee na ta'aa jirta sa'a kana ta'u. Ammoo anaatu dhibeerraan dhibee sitti jira. Ee kaa namni rabbi si haa fayyisu jedhama. Jecha ati dubbatte kun jecha guddaadha bar. Inna inna eddaa jaas dhukkube jedhu akka maal akkana ta'uun rabbi si haa fayyisu makshaa waan akkasii dhugu waan akkanaa dhugu akkas ta'i minaamin jedhama moo akkana jedhama. Bara akkas hin dhukkubne waan bareefi bar. Mani ni beektaa miti yoo si dhukkube akka na dhukkubu. Hin barree isaanis barte hin barree akka dhukkube. Dhugaa rabbi. Dhukkubsadheera haamini nagaatti. Uffanni shaashiin ati qabdu kun dawaa siif ta'a jee yaadee ture bar. Dawaa maal funyaan na duuche. Akkamitti? Shittoo isarra jiru. Haala kanaan shittoon akka irra baay'ate gaafa walitti dabalanne shittoo shittoo bitiidhaan suuqii irra kana mana ooftu. Ee shittoo baay'een jaalladha saniifi bar. Akkami bismillah osoo hin beekin akkami garuu fooxa kana yoo uffattu maaltu sitti dhaga'ama? Sirban na dhaga'ama ana sa'a kana. Yaa shaayish tana ni beektani miti? Baay'ee jaalata jettee naan uffadhu jechuudha. Hedduu hedduu jaalata. Eh? Mootti. Akka akkan jiru gartaa. Fayyitee kunoo laata? Qaama isaa wayita nagaa nagaa qabu ijji isaa akkana xixiqqaatti. Fayyitee haa kunoo. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah fayyite naan jetti qiddimaan rabbii kiyya yaa rabbii kiyya. Yaa Rabbi, Rabbi si haa fayyisu wallaahi. Yoo dhugaa taate Rabbi si haa fayyisu. Maal dhukkuba falfalanii maakisha lafarra amana Rabbi si haa dhukkubeera fayyisu. mataan. Rabbi Amiin. fayyisee ta suuraa kiyya Amiin. qabattee Faransaay keessa deemtu Rabbi na haa agarsiisu. Ati suuraa Amiin. kiyya qabattee gizee dura deemtu saahiboonni kee qabatanii si duubaan haa deemanii. Rabbi haa fayyisu haa fayyisu. Amiin. Si haa fayyisu. Amma sirraa kaasuu amma daqiiqaa kana keessatti. Amiin. Amiin. Eh? Beekaa tanatti illee narraa fa'i rakkoon qabu na amiin garuu amma nama dhiisaa hin jiru waan jalateedha. Ati ajaa'iba qabdi akka maamiin jiru daqiiqaa kana keessa si agarsiisu. War faamilii waan dhukkubu natti hin fakkaatu. Yaa Rabbi fayyaa fidi. Akuush. Ante garuu waan ajaa'ibaa dhukkubni Faransaay kun ajaa'iba ta'e dafeetuma nama qaba akkam? Akkas ta'e miti waan bar nyaataree fi isaan nafa kaate. Hayi ajaa'iba akkam waanuma ajaa'ibaati bara akkamitti latti godhe dafee. Hayi fixnatu. Naqattu ishee ijjiti ragaa qabdi akuush. Ijjiti yoogana. Haala kanaan qilleensi biyya sanii guyyaa takkatti Argaa jirtaa ta'uu ijjiti. Namni lakkuu lakkuu dhale jechuu haala kanaan akkatti dafee waa qabachuu danda'e lakkuu lakkuu dhalaniisa haala kanaan jechuu qab nama godha bar culullee. Baay'ee dhalan. Waan Rabbi irraa dhufe waan jennu silaa Rabbi si haa fayyisu waqa suuraan xiyyees Rabbi qabdi. Amiin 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 wallaahi. Yaa'u ati yaa'u rakkoon hin jiru ni beektaa. Ati fayyuutu sirra jiraata. Ta suuraa kiyyaallee rakkoon hin jiru. Haafu suuraan kiyya maali suuraa moo suuraan dilas waan guddaa miti. Fayyaa jira. Rakkoon hin jiru Rabbi. Rabbi nu haa fayyisu yoo Rabbi nu fayyise hin baanna suuraa kan kee. Chiggir lama si Haa yaachisina hin akkana. barbaachisu. Akkana si dhukkubee moo? Dhiisi agarre akka na dhukkubee akkasitti yaaddu argeera. Keessi kon kun. Sa'aa shammuu sa'aa shammuu na agarree subhaanallah. Hin karakkarree bar. Ni beektaami. Miidiyaa irratti boo'uun jaaladhu. Miidiyaa irratti bakka jechuun gaccabuun barbaadu. Saniif malee keessi koo akkana dhaga'amaa jiru anaatu beeka. Bexaam itti jechuun Miidiyaa keessi irratti maaltu gasi cabsee miidiyaa irratti namuu gasi cabsine akkam taate maaltu si cabsee jechuun amma amma yoon boo'ee amma yoon boo'ee namni dafeeti dafee bakka ibsishaa dhukkubsate jaanii asii gargaarsa nutti banan nuti immoo gargaarsa wayii barbaannaare saniif hin boo'ine yoon boo'e amma osoo nu gaafatiin namni mana banata jechuudha. Warri nu jaalatu kun bareedduu jarjara. Saniif La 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 malee la. Dhukkubni kiyya kan gargaarsa gaafatanii miti amma fayya inshallah boriiftaan hin fayya guyyaa lama sadiin irra bulla dhumatti. Miti bar saniin baanu bar haa gaafatu. Gargaarsallee bakka barbaadu hin jiru gorki. Faransaay haakimiin nasa. Akkasii miti. Uummanni keenya faamiliin teenya innaa nu jaalachuu keessan siin jabar. Innaa jaalannuuf qabu. Ayinoo si gale yaa naa gale ba faamiliin keenya waan maraan godha garuu bakka dhukkubatti yaa'u. Kenna ka fayyinu gargaarsa Osoon gaafatu. asii jiru moo osoon asii jiru moo shugguux nanya koo shugguux tiu bika asii achitti tokko isaa bar. Wallahi jee. Wallaahi akka ajaa'iba dha. Maasha Allah. Maasha Allah. Rabbi nu haa fayyisu gaa. Fayyitani ammami Yaa Rabbi nu fayyisa. isinirraan galle. Mucoo mucatti. Akkam taate isaa? Akkamiin ta'e? Ana fayyuu hedduullee itti na deebisaa jirtaa. Walumaan ciisnuree kaane. Kottu rakkoon hin jiru. Ciisi gaanis asumarran ciisa. Torbe. Torbi tokko. Kan kee torbaan meeqa turan? Kiyya guyyaa sin qabu qoodii sin qabu jechuu ala xunnuma deema. Kiyya torbi mata akka qofa tura alakki. Kasin nama dhibu amma. Amma sa'a kana iyyansa danda'a amma kish. Qoy wallee ati itti fayyuu dandeessuun si bana. Fayyuu figaa mataan kee. Gaafa dhukkubsadhe sila akkanuma muuziqaan abbaan taaf akka si arge subhaanallah. Maal amma immoo maaltu asitti galee? Iddee iyyeensa sitti ol na dhufe as dhagaheera. Namni akka rabbii kiyya hoo muuziqaadhaan dhukkina irraa kaasti rabbii kiyya gaafa dhukkubsadhee Qoy ciise. kana sii banuu kana sii banaa jiru. A'uudhu billaahi mina rabbii kiyya ah. Qoy handanyaa kana sii banuu namni xiqqishoo gaafa Inni dhaga waan takka sa'a kana wama takka. Wama takka. dhage namni hiddii gaafa dhagate bakka miira kee seentee si dhiisuu danda'a. Kai taphadhu mee kai taphadhu ibsaa kai taphadhu hin fayyitaa. Tapha jettii mucattiin osoo na dhukkubu maal taate mucoo? Yaa rabbii kiyya ilkaan kiyya kun dabboo dafee mul'ata beektaa? Akka na dhukkubaa dhufu. Ambar yoo dhukkubsadhee ciisallee ilkaan kiyya akkana hima jedha beektaa? Akkana hima jedha. Hayyee wanti godhi wanti godhi taphadhu taphadhu mee taphadhu naas siin jee akkanuma akkana godhi shaashii sana. Taphadhu ati taphadhu ati taphadhu barbaadde rakkoon hin jiru makuush. Maki dhiisin jedha araan uummanni maasii ee warra asiin asiin amma bakka tana jechuun makida amma jechuun baay'atee baay'atee raani as na dhukkubaara as na dhukkuba jechuun ammoo gaafa si dagachuu dhufa gaafa si dagadhe kan saaraa rogeettaa beeka. Achi bira anillee na dhukkubu ture sitti himee bara anillee bika san si dura na dhukkube baay'isawwee si dura uummatatti Kiyya kun daddafee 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 jammara ammoo kiyya kun beekre. Wallaahi. Ana amma silaa yoo na dhiisi naan jettan dhiisee barqaatu. Dhiisaa gaayis maal rakkoo hin jiru. Abeet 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 shittoon shaashii teetii ammoo nurgooyti subhaanallah. Shittoo biraan didhaa barsanii. Kaayiroo irraa osoo hin badin as ga'uun isiin ajaa'iba. Shittoo kaayiroo fayyadamu ka Ameerikaatiin fayyadama. Sorry. Ameerikaa. Ibsishaa. Fayyitee amma? Inshaallah an fayyaa gaafa tokko. Qoomee eebbisaa galchadha. Uummanni maaliif mata qabattan?